ما شاء الله تبارك الله. أنتوا سنتين صديقات تحبون بعض وقلب الآن كل شيء يعني، وذيك تحبها وذيك تحبها. لأنها سمية تحب روزة، روزة تحب كل العالم. روزة تحب سعيدو وتحب سمية وتحب شو اسمه تحب هاوي، تحب بيزة، تحب كل الناس روزة. هذا روزة بس تحب سمية مو تحب سعيدو. هذه روزة ما تحب سعيدو، والله كذابة ما تحب. أمس كلام خاف سعيدو، هذه سعيدو أتها كيف على وجه أمس، واليوم هي مع سمية. وش يعني؟ وش قصده يعني؟ وش تبي يعني؟ كيف يعني؟ أمس مع سعيدو اليوم مع سمية. وش يعني أنت روزة؟ أنت مخ خربان والله يا أخي. هبي واحد أنت كم قلبك يا روزة؟ أنت تحبين مني ومني، أنت ما تحبين سعيدو صح؟ كذوب والله ما تحبين سعيدو. ذو أموت والله ما تحبينها، ما تحبين سعيدو. أنت تحبين روزة بس، سمية بس، قسم بالله بس سمية. أنت تبي تسوين شيء سعيدو. خلاص سمية يمكن وتشوفين فيديو حقي أنا، إذا يوتيوب أنا جي كبير بتشوفين بعدين. أنا عشان كذا سويت أنا استسهال بالعربي، إنها ما أعرف كلام هذا والله مشكلة. عشان ما كم جرت ورد تتفيك بجمت تكية أنا جرى قطع تربسني اللي بقى جلات تاني كأوديسا أولي أنا بدي شيء تقوى مجاكيو شيء تقوى أوديسا أولي أنا بدي مالي في. أما روزان كوني كاليسا سايدوتين وهذا شيء جت الرستة قبل شو أتخرمو اسمي سمية جل في دي رمو أنا وركم أنت ما جت بيكتو وأنت جلتي سمية جلت والجا بيكتو سمية بقى تمرت منكي فيديو قد أمرات زو إلهي ما كجيب دل جابر. سمية بقى تمرت مني من غاري بيت بتام كونجو نو مني من غاري أكو تاي تجرت روزا يوم أنا غاري تأنو اتقاله مني تكوني جلكابا من مالك وندي كيسان بيكتو جدي يادا غارومو هذا يوم اللي واي من سرها هاسوفي سنتين أنا واي مروزا كان راها سوفي واي منامتي manni mana maali akka ta'e beektu hundi keessanuu. Nama tokko xiqquma viidiyoo argu mana kee xumuratte maashaallah sa'idoon nadheen ari'aa jiru otoo sa'idoon nadheen faana fiiguutti xumuratte nadheen eessatti mana akkasii ijaartee xumurtee beekti maa kijibdanii yaani bara maa fuuftanii amma ka sa'idootti kaanii bara dhugaa rabbi koomenti hundi ka sa'idoo qeequ ati maashaallah dhaati cimtuudha ati akkasitti mana kee ijaaratte maashaallah inni immoo nadheen ari'uu jira. Dura dubbii adda baafadha manichi mana maali akka ta'e maal akka ta'e dursa adda baafadha achi booda immoo dubbadha. Ani waa'ee manaa miti wanti na ibe Roozaanii fakkeessituudha dhugaa rabbi fakkeessituu jennaan fakkeessituu. Amma kaleessa Sa'idoo bira oolte har'a immoo Sumayyaa bira agixxe ilaa hintala kana baguma Sa'idoon hin fuudhin yaa rabbi galanni keetti kaman tala kana Sa'idoo irraa qabdi. Dhugaa rabbi ani gaafa isaan wal dhiisan boo'ee dhugaa rabbi viidiyoo kiyya gartaniitu miti hin boo'e maaliif baay'ee mata akka walitti isaan jaaladha bakka akka isaan wal fuudhan Roozaaf Sa'idoo kana baay'ee mata akka jaaladha. Ergi gaafa si Roozaan kuni dhugaa rabbi natti ulfaatti bara maqaama ishee Roozaa Muniiraa moo hin maqaa ishee Muniiraa jedhaa Roozaan jedhu dhugaa rabbi inna hin arrabsiinaa ammoo hin arrabsiinaa baay'een keessan immoo hin arrabsiinaa arrabsuu otoo hin taane garuu Roozaan hin taatu dhugaa rabbii Roozaan hin taatu gantu dhugaa rabbii ka Sa'idoo jibbite akkamittiin Sumayyaa jaalatte naan takka na ajaa'ibaa jira bara dhugaa rabbii. Akkabittiin maal osoo Sa'idoo jaalatte dhugaa rabbi isheen amma uffata fa'a irratti suuraa Sa'idoo hojjechiifatti maashaallah bakka hin jiraamne akkuma Sa'idoo jaalattu tokko Sa'idoo yoo ganama galgala argin malee jiru maa ishee kana waliin immoo soofatti tottare dhugaa rabbi maa deemte ishee kana waliin maal fuudhu deemte qoyees maal fuutachi maal fuuta dhugaa rabbi nama ajaa'ibdi warra namuma. Sa'idoo bakka yoo Sa'idoon iisellee waama du'ooyi tokko fakkaachaa turte dhugaa rabbi jechuun ani dubartoonni kun beeki akkatatti shaxxa nama gootan isin akka bofa
bagumaan dubartiin ta'e dhugaa rabbii isin nama dhugaa rabbii nama gantane suuta jettani. Intalli kun amma Saidoo bira ooftu Saidoo fakkaatti Sumayyaa fakkaatti hawwii sana bicha isheetti bare hawwiin cuwwitti goote qabdi morma ishee dhugaa rabbii innaa baga rabbiin Saidoo irraa qabe roozaa kana ammallee biraan hafne bare isheen biraan hafne lamaananyuu maaltu na beektani Saidoon ammallee mucayyoo tokkoof mana bita qulfii walii immoo maal jechuu jira har'a viidiyoo isaanii dhaggeeffattanii jirtan yoo ta'e mana bitaa fi Saidoo rabbi jaanjessira dhiisa dhugaa rabbi Saidoo karaa gadhiisee waggaa fixee jira mee namichuma kana dhiisaa miin qeeqeena dhugaa rabbi Saidoon karaa gadhiisee jira bara namni fayyaa qabu dhuguma mana miiliyoona lamaan bitee fi qulfii harka isheetti kennee qulfii akkasitti godhaa achi keessaa hojjetattu fayyaa qabaa qoyinni fayyaan qabu dhiisaa hin tuqiin amma baay'een keessan viidiyoon kennu dabbare Saidoo waggaa tokko guutuu maalidha sanadha jettan sammuu gadhiiseera hin jiru dhugaa rabbi namni sammuu qabu akkamitti miiliyoona lamaan dubartii akkasumatti wanti taate bitee mana kennaafi otoo isiniitii kennituuf mana miiliyoona lamaan nama bittee namaa kennitu. Kanaafuu rabbi jaanjesteera Saidoo yookaan immoo intaluma kana jaanjesteera Sumayyaa kanaaf roozaa kana shakkee yoo nama dhugaa rabbi jarummaan kun nuu qoratamuu qabanii maalumatti Saidoon jireenya ofii wallaalee akkatti akkas ta'u nuu qoratamuu qaban kunneen lamaan dhugaa rabbi innaa Sumayyaan kan isheen irraa akkas mana wanti jejjettu wanti maali maqaansaa namni Saidoon haayinaafuufiidha sinii galee Saidoon haayinaafuufi'a malee rakkoo biraaf miti. Saidoon aaree akka gara isheetti deebi'uudha. Manichi immoo mana gurgurtaatti natti fakkaata. Manichi beeksisamaa jira. Asumaanuu warreen qarshii guddaa qabdan bitachuu dandeessanii manichi mana beeksisamaa jirudha. Maaliif baay'ee keessantuu akka hin taane dubbatee bar maal jettan beektu utuma Saidoon sharammatu utuma Saidoon maalii ta'u ati mana kee xumuratte jettani usuma walii isaan bare namichi maal akka ta'e argitaniitu lakkoofsa bilbilaas akkamitti akka inni kaa'ee gartaniitu kanaafuu akkuma xolu taaltanii Saidoon akkasi nama waa'ee ofiifaan beeknetu waa'ee namaa xolu ta'a bar dhugaa rabbi viidiyoo ishee xumura ilaala sinii galee kanaafuu maali jennaan immoo Sumayyaan waggaa ji'a mana bitti immoo engadduma kana isheen mana bitan jenne ji'a sadiyyuu fitte yeroo Yemenii ufte okay sallee iftan biraallee bitan jenne isheen maal isin yaani bar dhugaa rabbi Saidoon nadheen ariyaan Saidoon immoo maal jedhanitti fakkaateera viidiyoo isa dhaggeeffattanii isin hawwii sana wajjin taa'e hawwiin maal jettee sireerratti si argeen tala wal sana waliini kanaaf sitti naafeet yeroo ati ol seente sakkiin koo hiikkataa Saidoon sakkiin koo hiikkataa miti dubartii baay'een na jaalata garuu baay'insa waliin hin ciisanii ittiin fayyadamu rabbiin sodaadhaa yoo rabbiin sodaachuu wallaalee siin sodaadhaa ana kanaafuu sodaa rabbii ofirraa qaba waan ta'eef intala hin tuqne guyyaa sanaa jedhe bakka baay'een keessanillee shakkitanii turtan Saidoon maasiree yaasifatee Saidoon kun warra ifasinii go'ee jira. Dhugaa rabbi yoo namni rabbiin hin sodaanne nama hin sodaatu gibbii majalatti taaptaap gochuu danda'a. Jenne Saidoon nan sobe dhugaa rabbi gibbii majalatti waan barbaade godhee deebi'a namni. Kanaafuu sodaa rabbii malee sodaa kee miti mucayyoo sana immoo hin tuqne mana immoo miiliyoona lamaan hin bitaafi jedhe. Kana guratti isin haa cala'u miiliyoona lamaan bitee fi kennuufi jechuun jaartii masaati jenna nuti immoo jalaa. Saidoonis ani ko Saidoon rakkoon qabu siin jiru Saidoon rakkoo qaba Saidoon rakkoon isaa namaaf garaa laafa keessaafuu dubartootaaf garaa laafa Saidoon leesh dubartoonni keessa itti maraate abba hawwiin har'amaan jettu beektanii viidiyoo kee keessatti dubartoonni isin abbaa manaa namaatti wal maraattan fayyaan qabdanii jette. Ati immoo abbaa manaatti hin maraanne hawwee atillee abbaa mana namaa fudhattee nikaa Sumayyaa walirraa qabanii ijoollee walirraa qabanii kanaafuu abbaa manaa namaa jedhama Saidoon abbaa manaa Sumayyaa jedhama har'allee borullee dhugaa rabbi nikaa walirraa qabu waan ta'eef ofiifuu abbaa manaa namaa hattee kaateetu akkamittiin abbaa manaa namaa hatuuf maraattuu jetteen ennaa viidiyoon isaanii har'a lamaan isaanii gadhiisanii jiranii baay'ee nama gammachiisa as keessaa wanti natti tole. Sumayyaan mana kana deemuu isheetti baay'een keessan gammadanii jirtanii mana Sumayyaatti koongiraa jettanii sababiinsaa barreeffama ilaallesin manni sun mana maalii akka ta'e akkamittillee akka baqa inni ilaallesin sirriitti kanaaf irra fiigdanii ani Roozaam yeroo biratti argu baay'ee takka aare maaliifi kaleessa yeroo Saidoo walii wal abdee har'ammoo yeroo ishee kana bira uftu bicha aare malee waa'ee mana sanaa himaan hin dinqisiifne jechuudha garuu baay'ee keessan
waa'ee mana sanaa fi waa'ee Sa'idoo sin dinqisiifate dhugaa rabbii. Sa'idoon baalageedhaan maalidha jettanii ishee kanammoo akka goota wayii tokkootitti baqa. Sumayyaa maay kiingi, Sumayyaa maay eenyu, Sumayyaa maay onne ati dubartii cimtuudha akkana jechuu eegaltanii osuma walii isaan bariin. Walii isaa adda baafadhaa kaa dhugaa rabbii ani ishee illee qeeqaa saniin hin jedhu. Waggaa tokko guutuu viidiyoo sana irraa hojjechaa turre guyyaa takka ishee qeeqee hin beeku sababiin isaa borii yoo walitti deebi'an rakkoodha. Afaan isa kamiin immoo deebinee faarsinaa fi roozaalleen qeeqina. Tarii bor abbaa manaa gaarii argachuu dandeessi, jireenya gaarii baafachuu dandeessi. Wanti ishee qunname immoo isin qunnamuu danda'a waan ta'eef ati abbaa manaa hin qabdu ati maalidha jireenya namaa akkas goote sana goote meeqa heerumtee baate lelelelelele barbaree qaara akkas hin jedhina waan isin goote hin qabdu keessan hin nyaattu keessa hin dhugdu. Dhugaa rabbii ofitaate jiraachuu jirti garuu itti hima barreessaati koomentii jalatti roozaati akkasii hojiin kee sirrii miti akkasirraa deebii jedhaa malee waa'ee abbaa manaa ittiin kaasina. Madaa namni qoorfachaa jiru namatti tuqxan kaastanii akka corofee cilalluu maashin dugdi fardaa yeroo madaa'u gogaa isaarra kakkaaftee madaatti goote corofee akkasii isin dhugaa rabbii. Maa fakkeenyaaf farda yoo mi'aa itti baay'isanii dugdi ishee madaa'e corofeen immoo cirteetu madaatti kaafte akkasii isin. Mucayyoon kun abbaa manaa ishee nama jibbe miti gaafa inni fi akkaataa kamiin akka isheen simatte beektani garuu immoo gaa'ila immoo rabbiin namaa kenna waan ta'eef gaa'illi ishee dide isaan hin tuqina dhugaa rabbii isheen itti hin tuqina rosa arrabsuu dandeessan garuu waa'ee gaa'ilaatiin hin tuqina.